nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u isiniin hedduun jaalladha. Akkam jirtan nagaa keessan ani sobboleettii keessan nagaadha. Nagaa keenya baay'ee waaqayyoodha. Waaqayyo galata guutuu haa fudhatu. Nagaa koottaansuudhaan maqaan koo Kumee Raggaasaan jedhama. Iddeen hojii kootii biyyaan baati. Iddeen dhaloota koo aanaa jalduuti. Haadha ijoollee lamaati jechuudha. Waaqayyo ulfina guutuu haa fudhatu. Egaa waa'ee barumsa ilaalchisee akkaataan ittiin sagalee waaqayyo dubbifadhe kanaafi akkaataa waaqayyo na gargaaree yaada koo isinii qooduu barbaade. Waaqayyo haa eebbifamu. Waaqayyo na gargaaree biyya ambaa kana keessatti hojjedheetan gara maatii koo deebi'ee manaa ba'e malee baradhee dhuguma wangeela arga jedhee yaada akkasii of keessaan qabu. Garuu dheebuun qaba. Waaqayyo immoo ulfina guutuu haa fudhatu. Egaa maatiinis nu barsiisuu hin dandeenye. Maatiin dubarri hin heerumti malee baraddee eessa geessi kan jedhamu sammuu isaanii keessatti of amansiisanii odoo hin baratiin hafe jechuudha. Egaa waaqayyo haa ulfaatu. Anis gaa'elattiin galee haadha ijoollee lamaati. Waaqayyo immoo na gargaaree biyya ambaa kana dhufee akkan sagalee waaqayyo kana argadhu waaqayyo nama naa kaase jechuudha. Waaqayyo immoo nama naa kaase obboleettii kiyya Alamituu Daraaraa jedha. Waaqayyo ishee naa kaasee akkan sagalee kanaan wangeelaan wal argu na gargaare jechuudha. Egaa wangeelli barumsi umuriin gaafatu barumsi barbaachisaadha. Warri si'achi baradhee eessan gaa warri jettanii akkasitti hin ilaalina. Anis garuu akkasumatti ilaalan ture. Garuu immoo waaqayyo na gargaaree karaa obboleettii kiyyaa kana baradhee kunoo dubbii sagalee waaqayyoo waan dheebochaa ture sanas dubbifadhe. Waaqayyo haa ulfaatu. Egaa waaqayyo na gargaaree mee sagalee kee duwwaa odoo hin taane mee akkati baratte ilaallaa dubbii sagalee waaqayyoo keessaa akkamitti dubbisuu dhiifte yookaan immoo akkamitti illee nu hubachiisuu dandeessi jechuu dandeessu. Sagalee waaqayyo keessaa nan dubbisa maqaa Yesuusiini. Wangeela Luqaas boqonnaa 6:46 irra kan jiru nan dubbisa. Yesuus itti dabalee maaliif waanan isinitti himu otoo hin godhiin yaa gooftaa naan jettu gara koo kan dhufu dubbii koo kan dhaggeeffatu kan isaa raawwatu waan inni fakkaatu isinittan mul'isa. Inni nama boolla gadi fageessee qotee hundee mana isaa dhagaa irra dhaabee ijaarrate fakkaata. Bishaan guutee manni isaa irra dambali'e. Manichattis bu'ee garuu isa sochoosuu hin dandeenye. Hundeen isaas jabaatee ijaarameera. Namni dubbii koo dhaggeeffatee hin raawwanne garuu nama hundee mana isaa gadi fageessee otoo hin dhaabiin biyyoo irratti ijaarrate fakkaata. Bishaan guutee yommuu itti bu'ettis manichi tokkichumaan hin jige. Jiguun isaa baduu baasaa ta'ee jedhe.
Pakistani nagaa koo galata waaqayyo. Ani maqaan koo Naadiyaa Paawulee. Biyya dhalata koo godina Jimmaa aanaa Dudooti. Akkasuma kan seenaa kooraan isinii dubbadha. Ani nama barumsa hin qabne jechuudha. Barumsa hin qabne maqaa koolee addabaa fi dubbifachuu nama hin beeknedha. Akkasumas wallaaluma kootti jiruun carraa biyya alaa kana argite gara biyya alaa kana dhufe jechuudha. Akkasuma yeroo biyya jirutti natti hin dhaga'amne wanti barumsa dhabuun koo natti hin dhaga'amne ture garuu erga biyyaa baay'ee tokko natti dhaga'ame wanti hundumti nu barumsa ni gaafata jechuudha. Waan tokko ajab gaarii tokko adda baasee beekuuf barumsa na gaafata jechuudha. Yeroo tuyyuu adumaan akkasitti baay'ee gaaffii ofitti gaddeetutuman jiru akkasumaan gooftaa hin qabu biyya koo keessaallee kan gooftaa qaban hin jiru jechuudha. Baay'ee biyya koo keessa hin jiran jechuudha. Kan gooftaa qaban illee hin qabu jechuudha. Akkasuma biyya alaa kana erga dhufeen gooftaa argadhe jechuudha. Kanatti illee baay'ee nan gammada. Gooftaa argadhee asuma malee gaa jechuudha. Sagalee waaqayyoo yeroo dubbifachuu jedhetti illee barumsa hin beeku baay'ee jechuudha. Sagalee waaqayyoo yommuu dubbifadhe jedhee baay'ee nan hawwa. Fayyaan koo yommuu ta'e jechuudha. Nan dubbifadha jedheetiyyuu baay'ee keessi koo dubbisa jechuudha. Maaliif barumsa kootis nan gadda baay'ee. Garuu waaqayyoon egaa yeroo eega waan ta'eef eetuman akkas jiru jechuudha. Carraa barumsaa argadhe akkasuma gaabbuleettiin kennaa alamituuni akka nu barannuuf jechuudha. Carraa barumsaa nu kennitee jirti. Kan akka haala mijatus haala mijanne keessa dhaabbatte politikiin nutti dadhabdee nu barsiisuu sitti baay'ee waaqayyoo si haa eebbisu. Baay'ee waaqayyoon bara jireenya si haa eebbisu jechuun jaalladha. Akkasuma gaabbuloota koo ani ammaa jechuudha. Amma seedhaan kun waaqayyo jijjiire meeshaalee namaa deebisuus nan danda'a. Sagalee waaqayyoos hawwii kooti jechuudha. Baay'ee hawwaan ture sagalee waaqayyoo dubbifachuuf. Amma garuu sagalee waaqayyoos nan dubbifadha. Meeshaalee namaas nan dubbisa. Ajaa'ibaanis adda baafadheera jechuudha. Maaliif waaqayyo wallaaluma kootii nan hambisne. Waaqayyoon immoo yeroo eegeetu jechuudha. Gara bareetti kootiitiin waaqayyo nu gargaare. Wallaaluma keessaa ija keenya bane jechuudha. Namni barumsa hin qabne ifiif iji isaanii ilaala malee jaamaadha jechuudha. Maaliif ni arga garuu hin dubbatu waan ta'eef iji keenya ni arga garuu dubbachuuf hin dandeenyu. Utuu arraba qabnu utuu ija qabnu ilaalaa jirrutti dubbachuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf namni barumsa hin qabne baay'ee rakkoodha. Waaqayyo haa galatuumu buleetti keenya keessaa waaqayyo nu barsiifateetu jira. Waaqayyo bara jireenya si haa eebbisu. Akkasuma gaabbuloota koo ani nama maqaa koo hin beeknetu amma garuu sagalee waaqayyo isiniifan dubbisa jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Caaffanni waa'ee warra Addaam irraa dhalatanii kan itti fufee jira. Waaqayyoon gaafa nama uume akka fakkaattii ofii isaatti isaan uume isaan tolche. Yeroo isaan uumes nama jedhee isaan ni moggaase. Dhiiraa fi dubartii isaan uumee ni eebbise. Obboloota koo sagalee waaqayyoo dubbifachuu dandeessan jira jechuudha. Namni maqaa ofii barreeffachuu hin dandeenye gargaarsa waaqayyoo taanaan sagalee waaqayyoo dubbifachuu danda'een jira. Waaqayyo haa galatu waan hundumaa keessatti kan namaaf hin danda'amne waaqayyoodhaaf ni danda'ama. Sana jaalate, nafaarsa gooftaa sana jaalate, nafaarsa gooftaa sana jaalate, nafaarsa gooftaa sana jaalate.
gokka sana jaalate dinako maaliif kunkumtana hinaafite janjeli nam faarsa gokka sana jaalate nam faarsa gokka sana jaalate nam faarsa gokka